mana baay'attee bire baay'ee kamaan ani tokko dhifamana godhifane yaa akii ani nam tokkoyyuu biyya kana keessatti aangoorraan qabu sillee taanaan haga namaa si gorsaa haga namaa si qajeelchuuf ni yaalaa yoo si dadhabe deesufte hay nagzata kana na dhaggeeffadhu waan asitay asaw nama akka kennaati barsiin ana akkasuma jedhe biyya isin jirtu biyya namaa keessatti namni tokko kan gargaaramuu qabu namummaa isaatiin ani akkuma mana kana buufi nambaara kon qabaan baay'ee kamaantu si dhooba bakka boo feete kunoo karaan banara kulfiin beektaan kunoo kulfii bakka inni jiru banatee bahuu dandeessa. Dursumsaatu mee fuula keetirraayyuun beeksisame akkanaan bahuu feetee miti kan akkana jettu. Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata rabbii han nagaa koodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Isin hunduyyuu egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya har'a viidiyoo haaraatiin isin bira ga'a. Viidiyoon atiin of qopheessite kun maallaan jechuu dandeessu. Dhugaa dubbachuuf erga minyoota mana kana baatii sababbii itti baatee isinitti himeetan ture kanaan dura abdiin akka malee natti jijjiiramee jira. Fuula hin taane natti agarsiisaa jira. Bakka kanatti immoo ani baay'ee natti ulfaachaa jira. Na cinqaan jira. Ani cinqii akkanaa kana immoo hin jaaladhu. Ani dhaloota kiyyaan bakka waan jiru san ifatti namni natti himee akkana jedhee sa'aatii sanatti hoonaallolee oonan dhiisee wayyaa malee akkanumatti zootirii yeroo hundaa'uu nyaara natti gugguran fuula oona dhawwatan an baay'ee na cinqa. Osoo nyaatiin tun dhugin gammachuumaan jiraachuun fedha malee akkanatti bakka nyaara gisee natti guran hin jaaladhu. Egaa abdiin akkatti fakkaatee akkamitti akka inni fudhatellee hin barreeyanii akka waan ani minyooti harka qabee kottu bayi jedhee wayitti fakkaate ta'ee naagalaan jiru. Ani amman tana sa'aatii kanatti too minyooti argadhee deebitee dhuftee dhifama ishii gaafadhee yoonan balleessaa waan qabadhe dhifama ishii gaafadhee akka duraan jiraattu osoo jiraattee baay'ee na gammachiisaani. Garuu ishiin itti fakkaatee erga baatee ani immoo amma danda'u yaaliin jira. Amma gochuu hin danda'u. Baddee amma sa'aatii saniin immoo sa'aatii kanaan immoo abdiin akka waan ani ishii baasee tokko anatti aaraa jira baay'ee natti gaddaa jira fuula na dhawwachaa jira. Na bakka haalli duraan jiruu fi ammatti jiru kun tokko miti. Yaa ta'uutii ammaani sa'aatii kanatti abdii maa inni naagalaan jiru erga minyoota mana kanaa baatee ati natti jijjiiramaa jirta. Nan hojjedhaa hin nyaattu hin dhugdu kan nyaattee dhugdu aalumaayyii natti hin dubbattu si osuma jettee baatee galtaa naagalaa hin jiru. Yoonan balleessis dhiifama. Minyoota soonan argadhe yoo bilbila sinaaf kaaste kottu deebii jechuun hin malaatillee oo dandeessa karaa keetiin waa tokko jetteen illee natti waan tokko natti ibsi naaf ibsi. Na oonan balleessee baay'ee dhiifamaan jedhaanii egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkana kottu jedhetan isa gaafadhaa waan jedhu walumaan daawwannaa. Tolee jedhamu dhiifama naaf godhamu naaf hin godhamu kan jedhu walumaan daawwannaa daawwattoota fi hordoftoota keenya akka dhuma sagantaa keenya nu hordofaan affeera kiyya. Egaa daawwattoota keenya erga waamee qaataa hangamaa hin dhufne waan hundaafuu obsaan inni sanii kan jira. Egaa akkuma sagantaa keenya nu hordofaan affeera kiyya. Sen. No. Huh? Ya duman sorba dita. Ani kanan jedhu. Nattaasee kamaa naannoo daree qo'ee. Abdi. Abdi yeroo tokko illee nattaasee oolu.
Achi suwaamuun kiyya mi'a akkanatti taasiftu kana maa callisaree? Mana tarkaartuun taraddu. Boodaan xaragaarra deebi'ee rakkoon qabu. Amma xaragee dura maal? Tole sitti haasa'uu faan kan sin tajisu faan yaani. An amma haasaa kan keen fedhe. Maal jechuudha abdii qoy maa inni waa kanaa oole. Jiraachuu hin danda'u. Ani hin jiraatin sin jedhee? Laa jiraachuu hin danda'u namni hojii callisuu mirga hin qabu. Mirga hin qabda garuu. Tayyuu ka hojjettu maal gootan irraa? Sitti haasa'uu fedha faamu isaati kana taane. Nama taasiftu rabdeen haasoftamoo maal? Nama taasif barbaada. Anama nama biraa waan nama biraa naasufne amma sitti haasa'uun fedhee sin jedha maaliif na irraa callistaa sin jecha jedhamti qoy abdiin maal ta'aa jirtaati? Abdii nama miti garuu kan inni haasa'aa jiru kanaaf itoo ani sitti haasa'aa jiru eerfoonii gurratti sakkaachuu maal jechuudha si jammar? Abdii! Ani kanas waameef mi akka sitti natti haasoftu malee akka us jettee akka techuuf miti mee? Abdii shammaree dhugaa dubbachuuf hamma ani jiqjiqii fedhee miti amma. Yaa rabbi kiyyaa amma dhunqaba. Adaraa waaqaa maal natti haasa'e ol? Abdii maal natti haasa'e kan maal callista oole? Ishaan akka hojjettee teessufaan si waame moo maaliin nagalaan jiru mee si jammaruun? Qoy abdii ati maal ta'aa jirta? Maal ta'uu dhaggeeffattee haasofte? Na dhaggeeffadhu waan as ta'e haasa'u. Tole. Waan kun nagaraa haasa'uufanii maal isin jedhee iyyuufanii miti amma isaati kanatti. Abdii! Qoy maal ta'aa jirta? Natti haasa'e yaani kun nagara sitti haasa'uufanii. Ishaan maal fas waame an akka natti haasoftuufanii miti? Kun ilaalla foon didee. Maal haasa'e? Na dhaggeeffadhu kana sakkaattee akka haasa'e jedhee maal? sitti dhagahamu sila akkamittiin Maal haasa'a? akkana ol kaatee haasofte? Maal jechuudha ole maal ta'a maal qoy akkamitti Dirqama yaanii badaa nama godhuuf arraba laaga naaquu eddame yaanni kan kee. ani waan akkasii dubbachuuf miti abdii gizee tokko hucchaan obsituu na dhaggeeffadhu gizee takka bichaa biyaansi tole. Ol qoyaatiin namamti kan sitti haasa'aa jiru kun. Qoyaan maal basi balleessa waa kana qoy abdii. Maal taatisa? Maal Maali? Ala amma dhimma maali maal na haasa'u jedha amma dhimma cinqiiti moo maali? ati Laa mucayyoon bahu qabdettee mi iyyite halkanii guyyaa dhawu higgoote mi baastee moo atti miskiin? ani akkamittan baasaanii bahi hin jenne na dhaabna Ati bahi hin jenne ati maal jetteerre mootii miskiin amma maal irra jirti? Haa osoo dhiirri karaarra qabatee itti taphataa jiraate quba qabda? Maal nyaatee uddimoo salaata kennitee fi waan isin ittiin deemtu? miti mabde bahi hin jenneen meen harka baasee minyoot kottu bahi hin jenneen meen Akkam jedhe laala dirqama kootu bahi jechuu ni qabda? ishi qoyaan Maal jetteerre kan jenne akkana baate mootiin tun. Mee ani waan mucayyoon tun amma waan isiin taate akka itti gaafatamtu beektaa? nan beekaa oolan Ni beektaa itti mire? garuu oolan balleessaa qabadde kaan balleessaa qabannaan itti gaafatamu illee waa miti Balleessaa qabaannaan maali kana caalaa maal balleessite isa? Mucayyoo miskiina sanyii asiin nam tokko asiin qabne waan nyaatee dhudhu hin qabne sanuu dubartii gabbaasteeti deemashuu jetteen. abdi itoo kootu minyoot mana kanaa bahi jedhanii dubbadde yaa ta'u ani jechuun hin beeku Leeshin bahin hin jedhin yeroo isiin baatu. jedheen hin jira Abdii eeguman jedhin. jedheen hin jira abdii ol waan baay'ee jedheen dakkii obsa godhadhu yaadi ani kanaaf miti onan balleessis dhiifama waa baay'ee jedheen hin jira garuu shin dhaga'uu hin dandeenye ol Kaalas ani illee si dhaga'uu hin danda'u hanga isiin muyattiin sun waan irra buutu dhaga'utti waan isiin irra geette argutti ani illee si dhaga'uu hin ishi danda'u. qoy abdi nu Kana. ati nu Kan uumamni si haa wal bal'attu turbannoo mana jiraachuu feetaami kan asillee jiraadhu achillee jiraadhu oo fedhe manaa sii baay'uu sii. akkamittan jiraadhaan yaan sammuun kee Naa walitti maraa itti karaa irratti maal jechuudha abdiin akkana jechuun oole qoy ol
Nama garaa jabeetti akkana mootii miskiina fuuteeti waan feete yoo isiin taate maal mootii fuutee karaarra darbita. Ani namni kamiyyuu viidiyoo kan hojjetu hojjedheen jira. Inni immoo piraankina jedhee as daddeen ol. Sanuma qofaatan. Waa biraa maalin balleesse? Icciitiin dhossaan jiru gidduu. Ani imtuun jiru waan hojjedhee waa argamteen dubbatti shini. Amma namaam tiri. Ani kanaafuu na balleesse dhiifama lammataan immoo. Dhiifama feetaa mire. Mootii naa dhuftu yoo san dhiifama sii godha. Oshi meetiin kan dhuftaati akkanatti zim jettee naan oddee anis akkanatti zim jedhee mana teenyee dhufti ree woo ta'e wajjin walii gallee barbaanneeti malee oole. Kalaas nama siin jedhe fixannee bara amma hoo mucayyoon dhufte an dubbii tokko malee si dubbisaa siin jedhe illee jiru garuu mucayyoon sun dhabamtee an si fira godhadhaa isii diina goon. Nama akka kennaati bara siin. Ani akkasuma jedhaa. Biyya isiin jirtu biyya namaa keessatti. Namni tokko kan gargaaramu qabu namummaa isaatiin. Ani maalin godhadhee as biratti hin gargaaramiin ani waa tokko haa taatu mooman jedhee ani. Ishii tanaa amma osoo dhiirri fuudhee karaa itti taphataa raatee quba qabda. Eenyuun bira dhatte mee? Ishi maal godha kana as biratti maalan balleessan kiyyaama viidiyoo hojjetu yeroo isiin baatu maal an viidiyoo keessaa hajaan qabu. Inna maal tartare ishi. Yeroo isiin baatu osoo argitu maatti dhiistaa. Maalan godhaan dandeenya kabaayeen ishi kadhadhee dadhabee oolee. Amma kanaafuyyuu anillee si dubbisuu hin dandeenye. Akkamitti qolaan si dubbisuu hin dandeenye. Ishi mucoon tun akkamitti deebuu dandeessire ishee ende. Maal beekka dharee? Oo dandeenya nu walii gallee wajjin barbaaduu qabna malee ishee atisum jettee anisum jedhee akkamitti ishii. Bakka itti dhoosti yoo jiraatte naa himu. Maal ani mi'a wayiitu moo kanan ishii fuudhee dhawsu ishiin daa'imaa oole maal jechuudhaati. Amma dubbiin irraa barbaadiniiti. Abdi oo dhimma biraa qabaatte dubbadhu afaan baasiti. Yaada bilisa akkanumatti lafa kaatee maal jechuudha oole midhaan mana kanatti hin hojjetama hin nyaattu. Midhaan eenyudhaaf hojjetama mana kanatti? Nabsi teete qofa hojjetu amma booda anaaf itti hojjete. Ani akka isaan abdi jaalattis jibbites bakka ani akkanatti ofirratti na jibbite ani immoo cinqiin jaaladhaan nyaachuu dhuguu mannaa ani akkanumatti gammachuudhaan jiraachuudha malee ani nyaadheef maalti miti. Kanaafuu ani ati amma kan akkanatti ofirratti na jibbitee nyaara natti guurtee akkana godhatuuf akkuma mana kanaa buufi nan baara kun qabaan bakka baay'ee kamaantu si dhoobu. Bakka kanuma barbaadamte ati jammar. Eentu si dhoobu baay'ee kaa waliin maan baay'ee. Garuu as biratti waliin namummaan hin bahin maayiniree ishee yaada mataa isheetiin baate malee ani bayyadhee ishee baase. Baay'ee kamaantu nagaa hiriyaan. Qoy maal jechuudha abdii yoole waan hin taane maal dubbataati. Ofii na waamteemi ansi waamee waan kana dubbataa jira ofii na waamtee yor. Ani kaa. Bakka an taa'u ofii na waamteemi sadii afurna deebite. Ishi abdii ani kanas waamee fakka akkana na jettu fannide ani. Mana baay'ettee bire baay'ee kamaan. Ani tokko dhifama naa godhifame. Yaa akki nam tokkoyyuu biyya kana keessatti aangoo irraan qabu. Sillee taanaan haga namaa si gorsaa haga namaa si qajeelchuuf ni yaalaa yoo si dadhabe. Waa baay'ee wajjin dabarsinee afaan tokko waan hin taane gisee dubbatu sitti hin ulfaatu si. Yaa akki wanni feete wanni na ulfaatu maali? Qoy maayeen akkan namni nama ta'ee dogoggoruun dhiisuun dhifama hoo si gaafadhe dhifama hoo fudhattee maal rakkoo qabaate. Karaa si fudhadhu jedhee miree. Maal hin fudhanneet? Dhiifama sirraa fudheeti ati nama jiraa garana jiraa isaan beekne fuuteeti gabbaastee darbiteeti anammoo dhiifama godhee gammachuudhaan si wajjin jiraadha. Meeqa afaan maal nama akkamiiti yaani gara jabinnaa gana ga'u maal? Ishi akkanatti teenyeetiif maaltu dhufame? Namni yoo araaramee yoo nageenya buusee wayyaa. Anamma si tuwe? Si dha'ee? Maal jechuudha? Si arrabsee? Si dubbadhee? Afaan kiyyaan jal'isuu mirgan qabu waan? Ani balleessaan kiyyees laa kana hiriirse oolu balleessi dhiifama beektu ati maal jechuudha abdiin? Ani moo mucoodhaan bahee hin jenneen as jammaa akka namni tokko viidiyoo hojjetu hojjedhe bakka kanuma halkanii guyyaarra deddeebitee ilaalte baate badde lakkiin baheenii abdii hojiinis mari'adhu anis oolu balleessee dhiifame jedheen dhaga'uu didde oo mucoon mikinaata biraa qabaatte hin beeku ani yookiin waati waan jetteen hin beeku naan doon rakkoon yookiin sirra jiraachuu danda'a iyyuu ana bichaatti maa murteessi taate abdiin tole. Sijamar bainaan jettee miti nan ba'a bakka rakkoon qabu sijamar. Ati dursumsaatu kan barbaade akka mana kanaa bahu miti. Laan baay'isiin hin jenne. Innaa maali? Hin ba'a jettee mire aadaa lafa si hidhuu hin danda'u. Oo ba'a jettee bahuu dandeetta. Waan tirkiidhaan nama yaani humna kiyyaa uleedhaan si haatu moo simtu. Boo beete kuma kaan mana. Dursumsaatu fuula keetirraa iyyuu hin beeksisame akkanaan bahuu feetee miti kan akkana jettu iyyuu. Dursumsaa iyyuu. Hai. Mala amma kanaan maal nannaa dhiisee maal jechuudha akkana jechuun. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartanii kinooyiin dubbatu hin dubbisu usuma jedheeti kadhaa meeqaan natti dubbatee agartanii jirtu.
amma naaf hubattu jedhee tan abdii qaba. Egaa ani mucoon jaalatteeti ofuma ishiitiif baatee ani akkamittiin ishii bayyinii jedhee amma hin danda'u kadhadheen jira egaa dhugaa dubbachuuf amma hin danda'u kadhadheen jira garuu inni amma akkamittiin dhorkiin bahiin maaliif hin jedhini jedheetu akka malee haaree akka malee itti dhaga'amee dubbachaa jira. Natti dubbachuu iyyuu didee makara tokko natti dubbataa jira iyyuu akkuma agartan sanii garuu immoo as biratti amma anuun nan deemaan nan deemyaan si dhokkuu hin danda'u namni fedhii isaatiin nan deema arga jedhee deemii maal nagalcheeyanii jedhee jira garuu as biratti immoo inni na dhokkuu akkamitti dadhabe ani kanan minyootiin akkamitti minyooti dhorkuu dadhabde jedhee anaan naan lola maaliif as biratti amma hin danda'u kadhadhee ni jira xabaayiidhaan lakkii yoo malleessee dhiifamaa akkana akkaati yaaddee miti hundumtuu sitti fakkaachuu malaa akkasii miti dhiisii jedhee waa baay'ee afaan beektuun itti dubbadheen jira garuu ishiin naa dhaga'uu didde ammas biratti immoo ani shoonan balleessis dhiifaman jedhe dhiifamarra kan caaluntuu hin jiru abdiis taanaan jechuudha ishis illee gaafadheen ture deddeetuma deemte as biratti garuu anuma balleessituu na godhe mucoon immoo adeegganyaadha baxam nama summiidha minyooti nama summii bakka nama bakka akkanatti walaalamtu nama uumaa hin beekne fakkaatti keessa ishii kan beeku garuu rabbii fi ishii qofa hundaafu garuu rabbitu beekamaa miti maayechuu miti garuu abdiin ana malee nama biraa hin beektu nama beektu tokkollee hin jiru mucoon tokko waan tokko taatee maal goonaa maal jedhee cinqamaa jira dhuguma inni mee akkasitti cinqabuu danda'a garuu mucoon tun dhuguma anga haaraa nama hin beektu nama takkallee hin beektu kan jedhu sanaan gaafiin kiyyaa ta'u mucoon garuu nama beektu nama qabdee abdii qabaan nama baay'ee qabdii yoo nama beektu shin garuu ani hin beeku waan hundaafuu shumaaf takaraakkaraa jira abdiin ammallee taanaanii takaraakkaroo ani waan beeku tokko huntuu jiru yoo nan balleesses dhiifama naaf godhaa isinilleeni hundumtuuyyuu dhiifama naaf godhaa isinin jedha daawwattotaa fi hordoftoota keenya abdii akkuma agartan kanaa kinooyi nagaan naa tura ciao.